Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama harka fuunni akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan TV Afrikaa. Arras afaan keenyaan sagantaa TV Afrikaa qabannee isiniif dhihaanneetiin jirra. Akkam jirtan isin jenna ammallee irra deebi'uudhaan kanneen biyya keessaa biyya alaa jirtan fagoo dhihoo teessanii sagantaa keenya osoo hin dadhabne osoo hin hiifanne sagantaa keenya wal dura duubaan qabannee isiniif dhihaannu nu daawwattanii fi nu hordoftan hundi keessan galatoomaa jechaa ammallee qophii risaalaa qabannee barrisaa isin bira dhufneetiin jirra. Akka nu simattan abdii guddaa qabna. Guyyaa har'aa akkuma beekamu sagantaaleen keenya wal dura duubaan qophiiwwan nama bohaarsan nama bashannansiisan daawwaa gara garaatii fi akkasuma qophiiwwan keessummaa nashiidaawwanii fi munashiidota hedduu qabannee kan isiniif dhiyaannudha. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan keenya kan taatan hundinuu sagantaa kana irratti cinaa keenya kan dhaabbatee fi sagantaa kana ispoonsara kan nuuf ta'e Home Collection Retail fi Retail onnirraa galateeffanna isinis nu galateeffadhaadha. Tajaajilli isaa minxaa fi akkasuma firaashotaa fi kanneen biraallee buraatii fi akkasuma Arabiyaan Majlisii waan hedduu qabatee isiniif dhiyaata. Minxaafota masjidawwan haaraa akkasuma kan masjidawwan itti jijjiiruu barbaadan bifa barbaadaniin hanga barbaadaniin kan isiniif qabatee isiniif dhiyaatudha. Hedduu galateeffannaa teessoon handhuura magaalaa Finfinnee naannawaa Beetel. Aan obboleessa keessan Haayidar Abdii Bilisummaa sagantaa kana isin beeksisaa isin wajjin kan turudha. Sagantaan sagantaa gaarii akka isiniif ta'u isiniif hawwina. Sagantaa keenya guyyaa har'aa wajjin turtii gaarii. Babbareedina ijaaf qalbii gammachiisaa kan tahan Arabiyaa Majlisii fi minxaafota fiduudhaan kan beekaman maamiltoonni hedduun kan filatan Home Collection Retail fi Retail. Qabsoon keessan koree hawaasa musliimaa 17 dura isinumatu dhalee jechuudha. Haqiidha kun jarrus akkanuma jechuun amma oduumaaf otoo hin ta'in haqiiqaan isaas kanumadha. Kun immoo uummannis beeka. Barattoonni jalqabanii achi booda warri koree kun immoo harkaa fuudhanii sadarkaa guddaa irratti jijjiirama guddaa hanga har'a geenyee Abiyyiinis ta'uu qeerroos ta'ee warri kaanis amma sochii har'a gahan irratti akka gahan kan go'e gaafas erga 97 gaafa qinijjit jedhamanii dargaggoon Finfinnee reebamanii booda namni mootummaa mormee sagalee isaa geessise tokko hin jiru ture hangasitti. Ergasii dhaga mootummaanis akka sagalee keenyaa gahu mirga amantaa keenya akka nu eegu sochiin guddaa kan jalqabame achi booda haala siyaasaatiinis ta'ee qaama mootummaas jijjiiramni amma dhufu kunis kan dhufe qabsoo awwalee mana barumsaatti ijoolleen afur jalqaban. Achirraa garuu namoonni hedduun ammoo kana miti qaama biraa miti qaamnummaan keenya ustaazawwanummaan keenya yookaan namoonnummaan keenya qabsoon irraa yookaan sadarkaan amma irra jirru jijjiiramni nama biyya kana keessa jiru kun akka awwaliyaa irraa ka'e namni baay'een hin beeku iyyuu. Dagata kana. Namni kun beekuu dhiisi namni hin beeknu iyyuu kanaaf ammoo hawaasni illee waan kana sirriitti qabsoon kun jijjiiramni kun achirraa ka'e irra deemnee yookaan irra jennee akkasinitti abdii guddaa qabna. Mubee mee haalli isin qindoominni keessan amma wanti dabre kanaa booda sodaannu akkaataan tarsiimoon keessan qindoominni keessan akkamiin namni akkuma shari'aa keenyatti rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam yoo nama sadiin jiraattan nama tokkicha amiira yookaan alaqaa godhadha akkuma isaan jedhanitti haala kamiin qindoominni keessan siistemni keessan yoo isin ittiin deemaa turtan. Egaa akka carraa ta'eetu sochiin yookiin qabsoon mana barumsaa walii akkuma tun jalqabamiin dura akka diramasitti nimeen student council kan jedhamu koreen barattootaa jira ture. Sana keessa pirezidaantiin jira, mukattil jedhanii itti aanaa pirezidaantiin jira, barreeffanni jira. Eeyyeen dura kun jira mana barumsaa hunda keessatti akka mootummaatti dirqamadha. Awaajiidhaan kan kaa'amee jira. Gaafa gaaffiin kun dhufu koreeyuma yookiin istiraakchariuma kana keessa galchinee maqaan gaaffii keenyas gaafanne. Kanaaf hangaafas aangoon koo የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር ሚኒስትር haajaa alaa akka ministeerummaatu sadarkaa ministeerummaa illee hin geenye inshaallah kanaan booda itti aanna. Gaafas garuu dhimma alaa jechuun mahbaraawii issues ta'ee dhimma alaas walumatti fuudheen anaan itti laallata ture. Kana ture gaheen koo kanaan gaafa immoo sochiin sun dhufu immoo takbiiraa kan filuu ana ture ijoollee wajjin taane kun ati kottu takbiiraa jedheenna tokko mafakkirii tokko itti aaneenna haala kanaan jijjiirama goonee halkan immoo gaafa bultii afur bullu sana immoo akka roondii taane tokkoon ciisaa tokko immoo eegaa tokkoon ciisaa tokkoon eegaa. Faraqaa goonee yoo halkan gimmaasha isaan abbaan tokko eegate, gimmaasha immoo Eenyuun eeydan? Ha of eegna ka, dahninnatiin alaan akkana nu eega ka. Jechuun isin mee maal gootan? Eegdanii eeguu baattanis jara isin seenan maal gootan isin namni Akkuma afurii? Sodaa jechuun tun bakka nuti ciisneetti rafneetti dhufanii akka waan nurra hin geessisne of eeguu fi gaafas gaa ijoollumaanis jira. Kana itti yaadne inshaallah. Kheeri mubee, mee seenaan kaa bal'aadha, hunda kaasuu hin danda'amu waan ta'eef, hundallee kaasuu baannu hunda hin dhiisnu waan ta'eef, mee akira akkamii qabamtan mee? Haalli qabannee mana hidhaatti seenne wallaahi baay'isee waan nama ajaa'ibsiisu, sa'aa gabaabaa kana keessatti kaasnee wanta dhiisnu miti. Akkuma itti garuu tuttuquunsaa immoo gaariidha, ummataafis information kennuun hin mala. Maa inni gaafas sadaqaa fi tokkummaa fi sagantaa sadaqaaf tokkummaa jedhamee kan sagantaan qindaa'ee jira ture, gaafa Hamlee 8 qophaa'aa ture. Dursee gaa Hamlee 6 gaafa yoomal juma'aa ture, gaafas sochiin yookiin immoo koreen fala barbaadduu uummata musliimaa dhufanii riippoortii godhanii ture, haalarra jiran mootummaa bira deemanii wanta geggeessan akkana godhanii, nutis immoo hojii gaafa namni seenu gaa taftiisha goonee galchina turre, nama balbala irratti hojii akkanaatiin deeggarra turre sochii sana. Erga warri koreen horkaa fuudhanii booda jechuudha. Achiin booda galgala sana ga sadaqaa sanaaf jennee sangoonni qalamanii, shunkurtiin galee, waan adda addaa galee sagantaa sanaaf qindaa'atu jirru gidduutti warri federaalli kun, makkalaakayaan kun dhufanii awwaliyaa keessa galanii caccabsanii masjiida hunda nuti nu reebanii, gara nama 540 ol shamarran waliin jechuudha, hojiuma sadaqaa sana gargaaruuf turan irratti naannoo magriba irratti caccabsanii seenanii masjida keessa, masjida awwali akkan taane ta'anii as laqqas cisii kana nutti gadhiisanii baay'isanii nutti taphatanii, akkuma kuwaasii nu godhanii, kaballaadhaanis booksiidhaanis sadafii kan jedhan massaaraawuma isaaniitiin illee waan adda addaa nurratti gahaniiru. Alhamdulillah, sunis darbe, har'arra geenyeerra. Ergasii gamaa inni gara naannoo sa'a 5 halkan sana irratti nama filuu jalqaban. Naannoo naannoodhaan Kolfee Qaraaniyoo jedhanii, Addis Katamaa jedhanii, akkana jedhanii namuma Finfinnee uummata keessa ta'ee waradaa adda addaa irraa dhufan sana, aanaa adda addaa irraa dhufan walitti qoodanii, erga qoodanii boodaan Buraayyuurraan dhufeen ture, gaafas qobaatti na godhanii ture hiriyaa koo tokko Malakuti waliin. Sana booda gara Faxinoo kaamp jedhamu jira, naannoo 18 yookiin Lukaandaa jedhamu beekama. Naannoo sana federaal kaampiin jira, achi keessa nu galchanii warra leenjiirra turan, federaalota leenjiirra turan waamanii, kunoo warra biyya balleessuuf turan, ashabbaarota, akraaroota jedhanii waan adda addaa lallabanii, sana booda warri sunis dhufanii tara taraa nu reebanii, maqaa galmeessuu, qaalii nurkaa fuudhuu, lakki nuti waan goone sadaqaa fi gaafa innus waan akkanaan jiru jedhanii nu reebanii, booda irra immoo gara Addis Ababaa Police Commission kan jedhamu, Soostanyaa jedhamee beekama maqaan isaa, achi deemanii achi nu geessanii ijoollee shan nu filatanii, hiriyoota koo waliin jechuudha, warra awwalaatti jalqabne. Addis Ababaa Police Commissionii keessa bultii 17n ture. Ergasii immoo gara Maakalaawwitti gara naannoo ji'a 3f bultii 20n ture Maakalaawwii keessa. Baay'isee reebbitiin jira ture, waan adda addaa gaaffiin isaanii baay'isee ulfaataa ture. Wanta baay'ee nurratti gaheera. Alhamdulillah, sun darbee har'a irra geenyu keenya Rabbiin galateeffanna. Ta'us garuu gaa seenaan immoo dubbatamee darbuunsaa ummata dhufuttis barumsa ta'a, seenaadhaas, seenaan keenya himatamuun immoo dirqama. Achii booda gama Maakalaawii keessattis ijoollummaan seenee, warri kaan hiriyoonni koo bahanii warra barattoota keessaa ana qofatu hafe ture. Ergasii gaa warri koreenis sassaabamanii mana hidhaatti gaafa seenan koree waliin anis Maakalaawwiin gale. Maakalaawwitti ji'a 3 kanaaf baay'isanii na reebaniiru. Gaaffii adda addaa na gaafatu. Maaliif awwalaatti jalqabdanii, Alqaayidaan sin deeggara, Alshabaab sin deeggara jedhanii, sin ashabbaarii alamarra jiran waliin wal qunnamtii qabdu jedhanii wanta baay'ee nurratti ga'anii, alhamdulillah, sana booda gara Qilinxoo deemnee, Qilinxoo booda immoo gara Qaallittii, Qaallittii irraa immoo lammata Qilinxootti, maannoo Qaallittii gallee, Qaallittii gara Qilinxoo, Qilinxoo irraa immoo gaafa murtii argannu waggaa tokkoof immoo akkana immoo boodarra erga waggaa 15 irratti murteessanii booda gara Qaallittiitti deebinee, walumaa galatti erga qabamnee waggaa 4f ji'a 2 baatii 2 hidhamnee mana hidhaarraa boodarra baanee ga. Mee mubee, garuma duubaatti si deebisa, gara mana hidhaa sanitti. Mee ati yoo san gaafa san umriin kee hedduu xiqqaa akka ta'e dhagaan ture. Mee umriin kee gaafa san meeqa ture? Xiqqaa yookaan daa'ima ta'uu wajjin wanti ilaalameetiin siif irra dabramee jiru tumaa irraa ammallee daftee hiikamuu irraa daa'ima turte gaafa sani. Sirrii dagaa umrii kanaan laalanii narra darbuun haqiiqa hunda keessa akka biyya keenyattis seera kanaan anaa booda mucaan tokko dhufe malee hoggaansa umriinsa 18 ta'ee seera ashabbaarii jedhamanii yookiin immoo tsara shibbir higgii kan jedhamu jira. Sanaan law of terrorist kan jedhu awaajiin sanaan kan hidhaman keessa isa xiqqaan isa jalqabaan ana natti fakkaata. Anaan dura oduun isaas hin dhaga'amne. Gaafas umriin koo 18 ture. Ganaa barumsa kutaa 12 baratteen yookiin immoo qormaata fudhadheen qabxii koo eegaan jiran ture. Gidduu sana keessatti mana hidhaatti seenee warri poolisii illee jedhu ትንሹ አሸባሪ ትንሹ አሸባሪ jedhanii maqaa kiyya illee hin beekani, kanaaf ትንሹ አሸባሪ jedhanii na waamu ture. Kanaan baay'ee namni baay'ee na beeka ture. Warri kaan illee na gaafachuu gaafa dhufan maatiin adda addaa yookiin immoo deeggartoonni keenya adda addaa biyya adda addaa irra gaafa dhufan na yaadadha, warri Shaashamannee ትንሹ ልጅ naan jedhu ture. Kanaan yaadadha. Walumaa galatti garuu umriin koo baay'ee xiqqoo ture. Akkanarra darbanii umriin koo xiqqoodha jedhanii akkana darban gaafadheen ture baay'ee, yeroo baay'ee jechuun barumsa kootti fuufuun barbaada, na gadhiisaa, bakka kana miti bakki koo jedhanii yeroo baay'ee gaafadheera. Garuu ዋናው አንተ ነህ እንደውም kan jedhu bakka አንተ ነህ ዋናው jedhu gaafa. Akka biyya kanaatti akkan beekutti waggaa 18 booda shamarra takka osoo waggaa 18 hin guunne heerumuu hin dandeessu. Waa biraa miti iyyuu waan barbaadde yoo barbaadde fedhiifiitiin mucaa tokko heerumuu gaafa barbaadde umrii isii 18 guutuun dabruu qaba. Waraqaa eenyummaa umrii 18 faayilee kan kennanii si kenna, waa hedduutu umrii 18 kanaan biyya kana wal qabata. Garuu si uummata akka rahmata hin goone jechuudha. Hattaa እንደውም gaafa mana murtii deemanii maal godhanii umrii koo 19 godhanii galmeessan. Akka manni murtii sun itti hin gaafannee fi umrii 19 jedhanii barreessan. Malee gaafa isaan akkuma carraa ta'ee waraqaa eenyummaallee hin qabu, baasuuf hin geenye ture. Erga amma mana hidhaarra argan bahee booda waraqaa eenyummaallee fudhadhe, jarri garuu 19 jedhanii mana murtii geessan. Mee mubee ati hidhamuu sanitti mee itti gaabbitamoo itti gammadde yeroo sanitti amma sun taane? Wallaahi ammas ta'ee yeroo sanitti gaabbeen beeku. Haqiiqaa gaafallee mana hidhaa gara Qaalitti darbinu hiriyoonni koo baay'ee anuma qixxaatan mana hidhaa sana keessa jiru ture. Akkasumas jedhee seera teeroristii kanaan warra hidhaman keessaa umriin koo haa xiqqaatu malee hannaan wanta adda addaatiin immoo ijoolleen anaa gad baay'een mana hidhaa jiru. Gaafa sana gaafa mana hidhaatti jaraan argu haqiiqaan rabbi koon galateeffadha. Karaa rabbii irratti, karaa diinii irratti, karaa uummanni jaallatu irratti mana hidhaan hidhame. Warri kaan immoo karaa rabbi jibbee irratti hiriyoonni koo mana hidhaa seenanii yeroo isaanii achitti fixaa jiru, hatanii, nama ajjeesanii, nama reebanii, nama irraa zarafanii, wanta adda addaa godhanii achi seenan jiru. Ani immoo kanarraa rabbi na eegee rabbiif jedhee diinii rabbii aqiidaa rabbiin tuqtanii ahbaashan barbaannu jennee ahbaash rabbaashidha jennee jaama dinneef sababa kanaan mana hidhaa nu galchan malee waan nama hidhisiisu miti keeziin keenyi. Garuu sanaan hidhamuu koo irra caalaa immoo akka biyyaatti hayyoonni gurguddoon ulamaa'onni gurguddoon anaa waliin turan, akka Dr. Kamaal faa, akka Sheekh Haji Tuhfaa faa, akka Ustaaz Abubakar Ahmed, daa'iyyoonnis jiru, Sheekh Haji Ibrahim Tuhfaa jechuudha. Hayyoonni baay'een nuti ijaan arguuf amma Ustaaz Yaasiin Nuuruu mana hidhaa dura Ustaaziin tuquuf, Ustaaz Yaasiin Nuuruu akkas tuquuf dubbisuuf baay'ee gaggaamna turre. Sii galee mana hidhaatti garuu sa'a 24 oolumaan turre. Jara wajjin koo ta'uun koo haqiiqaa gaabbuu miti. Irra caalaa gammachuun koo guyyaatti guyyaatti dabalaa deema. Waan si ajaa'ibu isin qofaa miti yoo namni hidhame nama bakka baay'eetti. Utuun hidhame jettee ture miti atis. Hidhamen illee yeroo sanii Shaashamannee turre, mana barumsa Salaam ammallee yaadadha. ከአወሊያ ቀጥሎ ያለው በኢትዮጵያ ውስጥ በአሸባሪነት የሚታወቀው ይሄኛ ነው እንጂ jedhaniitiin nu qabaniiti yeroo inni hidha yeroo baay'eedha, yeroo lama yeroo sadiin ta'a. Ana immoo yoo san akka kan keetii miti, aangoon qaba ture, mu'azzina ture. Osoo manni hidhaatti mi'aa hojii keessaa baheetiin. Mi'aa ture sirrii. Mi'aa maaliif jennaan sammuun kee hedduu itti gammaddaa, itti boontaa, achi keessatti numa waa barreessitaa, waan gara garaa dalayitaa, waan gaariidhaaf yoo hidhaman ammoo hedduu keessaa islaamummaadhaaf ammoo inumaa huccarraa waan hawwanni jedheetiin amanaa kiyyatti. Mee seenaan mana hidhaadhaa mubee waan hedduudha, achi keessatti maal faasii mudate? Keessaa amma miidiyaa keenyarraallee miidiyaaleen biraa immoo. Yeroo miidiyaa biraarra faas argee akkaataa itti raftan fa'aa duubamu duqaa. Dabooqa. Dabooqaa jettanii akkaataa itti raftantu jira. Achi keessa waa hedduu jiraatu waan jira. Mee waan sanirraa nu taphachiisme. Egaa wanta Rabbi sirratti fide sanatti itti taphadheen akka seenaatti akka haasaatti hin dabarse yoo ta'e hin dandeessa. Lakki itti cinqameen, itti gaabbeen, itti muddameen dabarse yoo ta'es immoo kunis harkuma kee jira. Rabbi garumaa inni alhamdulillah sabrii isaas nu kennee turre, alhamdulillah namoonni gurguddoon waliin taa'uun isaanii kanaaf baay'ee gaafa takka tokko maal jedhu Ustaz Sayyid Ali, ትንሹ ሙባረክን እያየን እንጽናና jedha. ትልቁን ሻሃጂን እያየን እንጽናና jedha. Umriin lachanu jiru. Si gale, dargaggoon nurraa barata. Si gale, Mubaarak ijoollummaa isaatti mana hidhaa seeneeraa barumsa nu ta'a. Sheekh Hajiin immoo umrii khaatimaa isaanii irratti jechuun yookiin immoo umriin isaanii erga baay'ee deeme gara 72 moo akkana ta'anii ergasii hidhamanii kunuu barumsa guddaa qaba ture. Mana hidhaatti egaa wanta baay'eetu si muddata. Akka jettee raffiitiin keenya raffiitii dabooqaa jedhama. Miilla tokkoon akkana lakkaa'amee sii kennama. Sana gidduu kana keessatti ati seenteera. Namni furdaa ta'e egaa baay'ee itti rakkataa, dheeraa ta'e rakkataa, luka kee akka hanga aanan baay'ee lukni koo xiqqoon dheerataa diriirfachuu hin dandeessu. Walitti sassaabdee akkanuma taatee walitti cuunfitee luka kee harka kee walitti sassaabdee rafta ture, baay'isee nama cinqaa. Tuhaaniin takka takka maal jedhu, zaggankutu jedhu ijoolleen iyyuu gaafa haasawaan akkana hammaarta malee akkana ofirraa amma tokko tokko fuudhuun hin jiru, akkuma hammaarteeto akkanuma darbatta tuhaanii malee. Hiriyyaan keenya tokko Abubakar Alamuu jedhamu takka jira, doboqaa keessa rafeetu tuhaaniin hin nyaatteeni. Baay'isee walitti akkana walitti rukutamnee ciisuu keenya irraa kan ka'e kan koo kan ofiisaa hoqqate jedhee kan nama biraa hooqe. Inni asii isa nyaataa, inni immoo kan nama biraa hooqa ture. Kun waan nama ajaa'ibsiisu ture. Waan raanfatamne sanaan alamas immoo wallaahi wanta baay'ee wanta nama gammachiisus, nama takka takka immoo nama. Mubee, doboqaa keessatti ammoo nam tokko tokko akka tasaa ta'e egaa uumamaan namni osoo rafuu jiru yoo mana fincaanii fa'a barbaade achi keessa yoo ka'e. Takkaa kaanaan deebi'uun hin jiru abadan. Waan akkanaa yaadamu takkaan kaataa achumaan hin deemta. Sanaan alatti Itoophiyaa televezyiinii zeenaa ilaaluun waajibadha. Oduu galgala sa'a 2 irratti namni utuu ilaalamuu kolfuun haasaa baay'isuun hin jiru. Tsaxxi jechuun dirqama keeti. Yoo har'a galgala gaafa oduun sa'a 2 zeenaan banamee ilaalamu ati immoo oduu odeessite kolfite taanaan, kun sobadha kun dhugaadha itti mirkaneessite taanaan, boor ganamta waardiyaan poolisiin si waamee sireebees deebisa ga. Situma. Akkamiin zeenaa mootummaan oduu mootummaan haasa'u kana eenyus ta'u eenyu akkamiin soba dheettaa. Muutu guutuuma guututti jechuudha. Sadarkaa lafarraa kaasee hanga olitti jaradha kan mana hidhaa sana hoogganan. Kanaaf akkamiin mootummaa keenya tuqxe jedhanii reebanii galchuu gaa. Mee warroonni achitti nama reebanii fi nama eeganii fi nama to'atan kunniin hedduun nama waan beeknidha. Waan beekan isaan irraa gaafii deebii Ustaaz Ahmaddiin Jabal wajjin yeroo inni hiikame goone irratti, yeroo an kitaaba barreessu kitaaba yeroo 10 wayii ol na harkaa fudhatan jedhee yeroo barreessu jedhe. Barreessee namtichaan itti gaafatamaan nu to'atu kun waa beekuu dhabuu isaa hubatee Ustaaz Ahmaddiin Jabal waan barreessee fi waan qabate kana fiigeetumaan bira dhaqee jedhe. Kunuu bar awwaa takka wanti an barreessan jiru kun yoo rakkinni qabaate ati naa laalii atummaan naa dabarsee itti kennee namtichaan fuudhee hattaan dubbisuu illee akka sadarkaan ittiin beekne akkana qabee achi qabee laalee bakka ችግር የለውም ተውት ጻፊ rakkoon qabu dhiisaa jedhanii yeroo jechuun barumsas hin qaban, barumsa hin qabanii, muuxannoo hin qabanii jechuun jarri muuxannoo tooksii qabu. Si galee, jechuun caakkaawuma irraa dhufanii halaafii ta'an achi keessatti hoogganaa ta'an malee muuxannoo barumsaa hin qabanii, kutaa 4 irratti kutaa 6 irratti dhaabanii mana barumsaa sochii kana qabsoo isaanii keessatti qabsoo wayyaaneen gaggeesse sana keessatti galanidha. Bada muuxannoo barumsaas ta'ee muuxannoo siyaasaa kana badaan qaban jarri akka barbaaddeetti haasofte barbaaddees takka takka garumaa inni guutummaa guututti quraana sii galchanii achi booda immoo ይሄ አሸባሪ መጽሐፍ ነው jedhanii ofuma isaanii fudhatu. Ofumaa galchanii. Ofumaa galchanii ofumaa fudhatu, ofuma isaanii hin beekanis, siyaasaa haala jirullee hin beekan, waaqii tacabbaatii lafarra jiru baay'inni quraanni maal fakkaataa hin beekanii, walumatti akkana bukeessanii jiraatu gaa. Mee mubee, wanti mana dhagaa xiqqoo maraasattu malee bal'aa akka ta'e hin beekaa jedheetin amanaa. Mee gama biraatiin ammoo wanti. Hedduu nama ajaa'ibuu fi hedduu nama kaawwan hundarraa akkuma biyyaatti illee tahee, akka warroota koree fala barbaaddutis tahee, akka guutuu qabsoo uummata musliimaa biyya kanaa keessatti wanti adda si taasisu ammoo achi keessatti fuudhudha. Mee zoonii kam keessatti fuutee, miizeen yookaan jaalli eenyu fa'aa ture, biffeenoo qophaa'ee nyaanni gosa gosaa bifa kamiin addaraasha kamirratti fuudhuu dandeesse? Addaraasha Sheraatan jennu moo? Fuudhaan mana hidhaa keessatti jalqaba umrii koo Achumatti irra caalaa immoo umriin koo xiqqaachuun isaa ajaa'iba ta'ee jechuun nama dinqisiiseera. Akka seenaattis seenaa irratti barraa'eera jedhee yaada karaa kootiin. Namni hunduu gaafa Mubaarakiidhaan jedhu, Mubaarak isa kam, isa mana hidhaatti fuudheen gaafa keessa xiqqaa sana moo jedhanii kanaan na yaadatu, seenaa guddaa jaa ta'eefidha. Siyaasa keenyatti, qabsoo keessatti immoo gahee guddaa qaba ture. Namni akka abdiin kunne mana hidhaas ta'ee, namni gaafa mana hidhaa ta'u seenu maatii isaarraa gargar bahee, haadha manaa isaa gad laqqisee xalaaqatti seena. Nuti immoo nikaahatti seenne. Kuni wanta ofirra galagalee karaa biraatiin dhufedha. Kanaan baay'isee wanta nama gammachiisu ture. Alhamdulillah, anis isheenis mana barumsaa waliyaatti qabsoo sana keessa walumaan turre, wal beekna turre. Haala kanaan gara mana hidhaatti gaafan seenu immoo maaliif jaalala keenya kana gara halaala karaa ta'een nikaha goonee waliin hin jiraannu yookiin gaafan bahu kan jedhuun walii gannee, isheenis sabriin godha hangaati turtutti jettee, gaafa nikaa sanallee miidiyaan adda addaa gaafa interview godhu, yoo Rabbi jedhee inni akka ashabbaariin taane hin beeka, yoo Rabbi jedhee mana hidhaa irraa baase waliin jiraanna, lakki achumatti hafa yoo immoo jannata keessatti wal argina, achitti waliin jiraanna jettee miidiyaa Jarman reediyoof illee interview kana kennitee ture. Alhamdulillah, hanga har'aatti illee kun erga mana hidhaa irraa gaafas addaaraashni hin jiru, zoonii 3 mana 6 kan jedhamtu sana keessatti nyaanni manarraa dhufee, haasaa kana uffannis dhufee uffannee, miizeen Ustaaz Kaamil Shamsuu fa'aa, Saabir Irguu, Ahmed Mustafaa fa'aa kun akka miizee ta'anii, haadha manaan isaanii immoo karaa ishee ta'anii, karaa mushirraa ta'anii, haala kanaan dhufanii mana hidhaatti keekiillee fidanii dhufanii, karaa shuboo quba keenya baasnee keekii kunnee kaallee karaa shuboo qalabatallee walitti goonee baay'isee nama kolfisiisa ture. Karaa shuboo jechuun haxiriirraan jechuudha. Atirii jechuun atiriin shiboon jira gidduu keenya, warra mana hidhaa jiraniif warra maatii gaafatan keessa shiboon jira. Shiboo sanarraan ga qalabatii kanallee kun seenaaf jirti. Achiin ga karaa shiboo sana nikaa goone. Alhamdulillah, baay'isee wanta nama gammachiisu, uummanni itti gammadeera, maatiin itti gammadeera. Alhamdulillah, seenaa guddaa ta'ee, barumsa guddaa ta'ee darbeera. Amma kun waliin jirra. Mucaa tokko irraa argadheen, kun Hibatullah Mubaarak kan jedhamtu mucaa tokko, umriin ishee amma waggaa 2f gara ji'a 4 ta'eera, kanarra hin jira. Maasha Allah, Rabbiin isinillee siif haa guddisu jechaatini. Egaa Mubaarak, amma akkaataan isin itti wal fuutan iyyuu osoo irra deddeebinee haasofne kunuu sagantaa yookaan mata duree biraa irratti gaafa Rabbi daddachaana. Mee amma hoo akkamii jirta, garamii jirta? Ana akkana fakkaatutti warroonni keessaa gurguddaan seenaalee gurguddaa dalaganii sadarkaa kanarra kahanii jiruu gaarii jiraachuu jiranii, akka gaarii jiranii, bakka gaarii jiranii, ati hoo hojiin akkamii, haalli jiruuf jireenya kan kee akkamii, umrii kan kee waggaa 4, namni tokko waggaa 4 miti waggaa 1 iyyuu ofirraa qisaasessuun barumsaan alatti qabsoodhaaf uummataa jecha waan san dhuunfaa keetiif miti uummataa jecha waan san goote san irraa as geette, ammoo jiruuf jireenya kan kee akkamii jirame? Mana hidhaa baay'isee wanta ulfaataadha jechuun kan akka callisnee ijaa'uma Rabbiif jennee hidhamneef malee wanta ulfaataadha. Manni hidhaa gaafa jedhamu, gaafa maqaan isaa waamamullee wanta nama sammuu namaa irratti ulfaatudha. Nuti immoo hoggaa 4 isayyuu immoo ijoollummaatti tu lifeiin jalqabiin waan haraatuun jalqabiin itti seennee baay'isee ulfaata. Gaafa mana hidhaa irraa baanu waan hunduu adda ta'eera. Ishee xiqqoollee gaafa kaastu, smartphoneii namni touch screenii qabatullee, nuti touch screenii sana hin beeknu turre, gaafa namni nutti kennullee nutti kolfu ture. Maa inni kun immoo hangana ka'u, bilbilli hangana ga'u, nuti kan beeknu Nokia ishee xiqqoo turte, gaafa jabanaa jedhanii meeqa maqaa moggaasanii ishee sana beekna turre, namni baay'isee nutti kolfa ture. Alhamdulillah, arga mana hidhaa irraa baanee egaa barumsatti fufuu hin dandeenye, insha Allah barana yaadaan jira jechuun, haaluma jireenya koo sirreessuunis hin dursa jedhee ni yaada jechuun, maatiin qabaa, mucaan qabaa, kana jireechisuunis dirqama kooti jedhee yaada. Kana kanaan hanga hin danda'utti insha Allah hamma sochii miidiyaa keessattis hin jira. Karaa kootiinis socho'aan jira. Karaa TV kana, Zaawayaas Afrikaa TV kana irrattis dalagaan jira. Ammatti insha Allah barumsatti fufuus yaadaan jira. Hojii qaama koos, dhuunfa koos. Itti seenuuf karaarran jira, yoo Rabbi jedhee, yoo Rabbi karaarra naa buuse kana fakkaata, inshaallah. Inshaallah, nu wanti hundi uummanni keenyaa fi nuti illee waan dandeenyu hunda as dhaabbanne inshaallah jechaatini. Mee Mubee, dhumarratti qabsoon sun amma galma gaheeramu galma hin genne, gaafii xumuraa. Gaaffii ulfaataa sa'a xumuraa irratti sa'a xiqqoo kana keessatti na gaafatte. Alhamdulillah, karaa galmarra jira jedhee yaada. Ammallee galma hin geenye. Galmaan geenyerra jechuun ulfaataa. Majlisni ganaa wanta barbaannu wanta baay'ee jira. Waa hedduu hafa waan jechuudha. Hedduu hafa. Galmaan gaheera jedheen karaa koo murteessuu hin danda'u, garuu alhamdulillah karaa galma gahurra jira. Kana jechuun Akka gaarii jira jechuudha. Akka gaariitti jira, yoo Rabbi cina isaa yookiin uma isaa immoo Rabbi dhiyootti nu agarsiisu. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan TV Afrikaa kan daawwachaa jirtan, qophii risaalaa sagantaa keessummaa irratti keessummaa keenya yeroo dheeraadhaaf yookaan waggaa dheeraadhaaf qabsoo uummata muslimaatii fi qabsoo biyya kanaa keessatti gahee ol'aanaa fi akkasuma seenaa guddaa kan qabu yeroo gabaabaa kana keessatti isa wajjin gaafiif deebiin goone tana fakkaatti. An sagantaa kana isiniif keessummeessaa isin wajjin ture obboleessa keessan Haayidar Abdulisummaati. Mubaarak, hedduu galatoomii, ulfaadhu, horii bulii deebanii Rabbi si gargaaruu, si wajjin jirraa, galatoomii, ulfaadhu.